Mul'aci Liyyuudhaan maal si gargaaru hanga maal si barbaadu barbaadda jedhee gaaffii gaafate. Liyyuunis waan ani barbaadu akka kallattii fi hedduu isaanirra deeman na hordoftu bichaa hin barbaada. Si malee hanga nama biraa hin qabne waan beektuuf si rakkisuu hin barbaada jechuudhaan itti dubbatte. Liyyuunis gizee kan akkas yeroo jettuunis mul'icis si gargaaru akka hin barbaadu fe'ii kan koo hin beektaa lubbuutoo kanaafiyyuu anis sin gargaara garuu mooyyuu wanta sitti mukeessaa isaan irratti akka of gattuu hin barbaadu maqaa keetiin sa'anaa kenname horii kam akkanaa kenne hin beektaa jechuudhaan itti dubbate. Guyyaa darbeerraa kanan xiqqoo si yaadachiisu ta'a. Innis akkana jedheen yeroo raftus yeroo deemtus akka ija cunufatteellee akka isaa waliin deemtu of yaadattu jedheen ture. Yaa ta'u malee Liyyuunis ani garuu wanta ati naan jette kana hundaa baasii baasuudhaaf zigijjuudha. Yeroo rifadhee maal akkan gochuu danda'u hin beeku jechuudhaan Liyyuutti dubbatte. Guyyaa har'aa mooyyuu Liyyuun akka inni waliin ta'ee isa waliin barbaaduu fi dooftarichis maaliif akka gocha dhiibba isaanirraan gahaa jiru kan itti dubbate. Kanaafiyyuu lubbuu koo kanaan jiraadhu deemi maal ta'a hoonaa ishinaa jettee Liyyuu koo mana biraa si galchaa jechuudhaan itti dubbate. Liyyuu koo wanta ati naaf jirtuu fi gammadaadha wanta ani siif jirutti atillee gammadaa jechuudhaan karaa isaa imale. Yaa ta'u malee yeroo kana keessatti Dooftar Ibriqaan jaalatamaa fi kabajamaa jaalallee ishiitiif bilbila bilbiltee yeroo isaan keessatti jaalalleen ishiitis muddannoo gara malee ishee gaddisiisuu keessa isaa waan jiruuf bilbila kaasuudhaaf baay'ee ishii kan agaree ture. Yooyyaa harka fuunee jaalatamtoota fi kabajamtoota maatii chaanaalii siifan jalatti argamtan nagaa waaqayyoo sin yaa baay'atu. Har'ammoo akkuma beekamu hanga viidiyoo kana dhuma akka na waliin taatan kabajan qaba. Isinirraa diraamaa Sabreellaa kutaa 8ffaa qabannee isinii dhufneera. Hanga dhuma viidiyoo kana hanga na waliin taatan kabajaan isin beeksisa. Yaa ta'u malee Dooftar Ibriqaan jaalallee ishiitiif bilbila bilbiltee bilbilis hojjechuu fi hin dandeenye. Yeroo isaan keessatti Dooftar Ibriqaan garmalee baay'ee gadditee turte. Dagaagamtee yeroo bilbiluftutti eefiin deebisee isheedha bilbile. Dooftar Ibriqaanis yeroon ani si bilbile maaf hin kaasne afachuu maal taatee jechuudhaan itti dubbatte. Maal barbaaddee na bilbiltee jechuudhaan itti dubbate. Innis roobee koo maaloo dhiisi bareeddu koo jechuudhaan itti dubbate. Dooftar Ibriqaanis sobaa fi oskaan ishee duuba jiru maal akka ta'e gaafatte rooboo koo anis dhugaa sitti hime jechuudhaan itti dubbate. Isheenis maali waan hojjedhetti waan ishee qaana'eef innis rakkoorra waan jiruuf akkasitti dubbate. Yeroo sanitti yeroo inni akkas jechuun uti Dooftar Ibriqaanis garmalee rifattee maal jechuudha gocha ati na oskitee yakkatu hojjettee hin jira jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kana keessatti jaalalleen isheetis yakki wanta jiru waa'ee maallaqaa gubbaarratti hiriyaa isaatiin akka walitti bu'ee isheetti hime. Isheenis yakka maaliiti maal jedhee yeroo gaafate innis kanan alaa akka isheen ittiin dubbannee fi badii isaa hundatti hanga dhiifama gootuuf itti dubbate. Isheenis ishii jechuudhaan itti dubbate. Innis sadarkaa isaan qopheeffatanii fi abboo isaanitti dubbatee hanga qophiifaa fi sapiraayizii akka isaanitti godhan itti dubbate. Dooftar Ibriqaanis garuu mooyyuu jechaa fi gocha ati raawwatte kun hanga ifa baastee natti dhimmattu rakkina keessa jiruu fi qarshiin akka isa barbaaduu fi qarshii isheen kusannoo qusatteerraa akka 250 fudhattu itti himte. Yeroo kana keessatti Dooftar Ibriqaan akkasittuun efinis qarshii isheetirraa waan tokko fudhachuu akka hin barbaanne itti dubbate. Akkas jedhe garaa isaa keessatti amma hangamitti akka isheen dhiifama gootuu fi badii inni balleessee fi qarshii hundii wanta hin jirru itti gaafa dubbatte maal akka isheedhan jettu immoo dhiifama akka gootuu fi keessa galee yaada keessa galee. Dooftar Ibriqaanis innis yaada keessa galee zimgizila jedhee fi na waliin jirtamoo maaliif jettee gaafatte. Innis akkas jedhanii deebisee fi effitoo ani
qarshii ati qabdu irraa 10 saantimii akkan fudhanne akka bartuun barbaada. Qarshii keetirraa ani hoomaa akka hin xuyne itti dubbate. Isheenis effii hoo ati rakkina dhugaa keessa jiraatte wanta na oskite hoo jiraate malee maaliif qarshii kiyyarraa fudhattee akka fayyadamne itti barbaade. Isheenis yeroo sanitti effiinis bareeddu koo jecha ati jette kun homtuun ta'u qarshii kan keessi alaa fudhachuu hin danda'u jechuudhaan itti dubbate. Dooktara Ibriqaanis effii maal jechaa jirtaa qarshiin kiyyaa fi kee garaagarummaa qaba kiyya jechuun kee jechuudha koo jechuun immoo kiyya jechuun keetii koo jechuun keetii jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo sanitti effiinis ishii baqqaa bareeddu koo garuu mooyyuu qarshii kana nan deebisaa ishii si as qayyamuun barbaadu rakkoon koo akkasin absisne sodaadhee jira bareeddu koo jechuudhaan itti dubbatte. Isheenis bo'aa akka jirtu hin barbaadu jechuudhaan itti dubbate. Isheenis akkasitti deebistee fi bareeda koo ana qarshiidhaan yoomiyyuu si abuu hin barbaadu. Ani lapheen kan koo si malee kanan biraa jechuu laaluu hin danda'u akkas si jaaladhu beeki jechuudhaan itti dubbatte. Effiinis akkas jedhee deebisee fi bareeddu koo na amantamiti na jaalattamiti hoo na jaalatte wanta hundaafuu na amanii jechuudhaan itti dubbate. Yeroo san keessatti Dooktar Ibriqaan effii koo yeroo kana keessatti Dooktar Ibriqaanis hanga baay'ee jaalattuu fi isa abuu akka hin barbaanne itti hime. Innis ishi bareeddu koo ammaa fi chaawuu si bilbilaa jechuudhaan sin jaalladha jettee itti dubbate. Yeroo sanitti isheenis itti dubbatte. Yaa ta'u malee yeroo kana keessatti obboleettiin Dooktar Ibriqaa jaajjitee fi jaalala isheen abbaa manaa isheetiif dubbattuu dhaggeeffachaa turte. Isheenis sin jaaladha jettee jecha akkasii afaan keetii ba'ee obboleettii tiyya sa'aatii kana keessatti eenyutu laphee ishii bane jaalallee ishee sanii akkamii kan ishee laphee ishii banate jechuudhaan dubbatte. Yaa ta'u malee Dooktar Ibriqaanis maal jechuudha maal eenyuma dhageesse jettee dubbatte. Isheenis jaalalleen kee eenyu akkasiiti innaa waa'ee jaalalaa gisee haasoftu si argeera waa'ee jaalallee keetii si gaafannaan maaliif sodaattee jechuudhaan itti dubbatte. Jaalalleen kee maqaan isaa ana akkamiiti maal jechuudha shugar gaariidha moo maqaan isaa eenyudha jechuudhaan itti dubbatte. Dooktar Ibriqaanis amma si waliin haasa'uu hin barbaadu kanaafiyyuu narraa deemi jechuudhaan itti dubbatte. Obboleettiin siifan deema garuu mooyyuu jireenya kee keessatti nama si ta'uu fi waan si hubatuu fi kaayyoo gara fuulduraa kan qabu malee akka hin jaalanne garuu mooyyuu kufaatiin taane akka hin kufne kanaafiyyuu ati mucayyoo abbaa qabeenyati jechuudhaan itti dubbatte. Dooktar Ibriqaanis jaalalleen kan kee eenyu akka ta'ee fi ana na dhibu garuu mooyyuu jaalala jaalachuu dida karoora nama sanii si waliin jireenyi gara fuulduraa akka jiraatu murteessuu qabda jechuudhaan itti dubbatte. Akkasitti immoo obboleettiin deebistee fi isheenis jaalallee kan koo osoo nan dhiisee garan biraa deeme ofin ajjeesa isas mooyyuu isas nan ajjeesa kanaafiyyuu jireenya du'a isaa keessatti illee akka inni hin jiraanne lafeen isaatillee akka hin jiraannetti kanan isa godhu jechuudhaan itti dubbate. Yaa ta'u malee Dooktar Ibriqaanis obboleettii kan koo beektu kanaafiyyuu jaalalaafis ajjeestee fi kanaafiyyuu ani dhimma sirraan qabu jechuudhaan itti dubbatte. Yaa ta'u malee Dooktar Ibriqaan yeroo akkasattiin obboleettiinis yaa ta'u kan kiyyan oskite kiyya sittan agarsiisa kiyya baay'ee bareedaa fi yaada ofii hubatu jaalala kiyyaafis nan hubatu eega ati na oskite jaalallee koo nan agarsiisa jechuudhaan jaalallee obboleettiisaa Dooktar Ibriqaa itti agarsiiste. Isheenis sa'aatii kana keessatti baay'ee rifattee akkamitti jecha jedhu keessa ishii maal jechuudha jettee itti dubbatte. Obbolaa lamaan jaalallee tokko walirratti jaalachuun baay'ee nama gaddisiisa. Yaa ta'u malee Ibriqaa fi obboleettiin isaanii qubni isaa akkam akka ta'u kan kutaa itti aanutti simbiraan geenyu ta'a. Wanta kana baay'ee nama gaddisiisuu fi nama saalfachiisudha. Jaalala okataa
jechuun isa kanaadha. Mikinyaan isaa obboleettiin ishii obboleessa fiqiranyaa ishii jaalattee jirti. Ifa baasuu dubbachuu dadhabdullee akka jaalatte kan obboleettii ofiitti himteedha. Yaa ta'ume diraama kanarraa isinoo maal hubattan? Komentii jalatti meenaaf teechisa jaalala okataa jechuun obbolaan lamaan akka walitti bu'anii kan agarsiisudha. Akka kootitti baay'ee sin jaaladha. Hanga kutaa xaan walitti deebinutti turtii gaarii baay'ee.